ጀነት ለፈራ ለካሜን ድሙ ኡመምኒ ከያዮ ብየቶ ሮሚያ ቱልቪ ሙከኒ ሱሉላ ቪድሬ አሮፊ ለከኒ እጃኑ ቡብሲታ አደከኝ በረኒ ሬቼሬ ኳቲ ሬቼሬ ኳቲ ሴናንቲክሳ አኒሳካ አባኩቲ ሬቺ አያን ኦሮሞ ከዋቀ ገለቲ ፍናፊ ከደናቲ አያን ሬቻ ወያ አዳንፋ የመኒ ሀርካ መርገጂራ ቀበቹን እስከበጀማም ይሮ መልካቧን ዮካንቱሉ ባህን አጂጎላ ሲንቄ ቀበቴ ጫጩነ ከቴ መሪዮ ያ መሪዮ ጅቹን እንዱረደሙ አባንገዳኒሞ ቦኩ ቀበቴ ለቼዳቲ አባ ዱላን ዱርፈሙ ኖርደፉም ሸመርን ፊደርግጎን ዲቺ ሳዮካን ጄከራዴሙም አረቢ ቶክቻቲ ኑታራ አረሚዮ ኦሮሞ ብረት አያነ ጃለተ ማፊ ከብጀማዳም ሮሞን እሬቸ መልካፊ እሬቸ ቱሉ ጀቹን ዱዳካን ወጋት ዮክቲሌ ብራፊ አርፋሳ መልካፊ ቱሉ ረቲ ከበጀም አከምጅርቱ ከበጀምቶ ተዳወቶ ተከኛም ኩን ቆፒከኝ ቱርባኒ ትሮ ቢገልገለሲን ብረገው ፉሎ ኦሮሚያቲ ቆፒከኝ ፉሎ ኦሮሚያ ራቲን ማሉማ ፊዱና አያነ እሬቸ ረቲ ሰገንታ ቆፔ ፈን እሲን ብራንገኛም ቆጵጨ ቆጵ ሱዳን ከናን ሲኒፍ ዲኤስ አንታምራ ደለሊቲ ኑርዶፋም ኢሬች እዱ አዳዳ አትዩ ገገፈሙሌ እንጉ ጉዳንገሩ በከለመትራወተማም ንስ ኢሬች ቱሉፊ ኢሬች መልካቲም ኢሬች አርፋሳ ጀደሙን ከምቤከሙ ኢሬች ቱሉ ከንገገፈሙም ቱሉ ረትዮቶ ዮሮኒሳስ ቦኒ ደርቤ ሮምኒ አርፋሳ ይሮቴ ገሙዳም ባትሊ ደርበን ሮምኒ ደበሜም ወንጌዳን ነምኒ ፊዮሪን ከንትሚ ደማቱሬዳም ከናፍ ግዱ ገለጂ አቢቱቲሳም ማቲ መርቲ ገረለፍ ቀበና ፊጂ ዳቀቡቲ ባኒ ሮባ አርፋሳ አርገቹፍ ዋቀ ከንቲ ከተተኒ ዳም ሬቼሬ ኳቲ ሬቼሬ ኳቲ ሴናንቲክሳ አኒሳ ከአባ ኩቲ ሬቺ ብራ ሬቼ መልካ ጀደሙዳን ከዋመሙ ዮቶም ከራወተሙ ይሮገኒ ጥሙረሜ ሲንሰባቲ ብራ ዮካን ግዱ ገለጃ ፉልባና ኬሰቲም ውያን ሬቻ አያነ ብራ ዮካን ጠደቸ ሳቁ ጀደሙኒስ እንቤ ከማም ኢዶን ሬቻ መልካፊ ሆረጉ ጉዱ ረቲም ቲበ ደርቢ ነሞኒ ጉቱ ገላናቲን አደጨተኒ ቱረን ወለርጉፍ ጀቻም ውያካን አከ ጉያ ገመቹቲ ፉደቱም ከናፍ ኦሮሞኒ መልካ ገማፊ ገመና ወልቲ ባኒም መሪሁ መሪሁ ጀቻ ዋጋ ከረቻ ፋርፈቻ ፊገለቲ ፈቻ ገረ መልካ ዴሙም ኢሬንቺ ገለቴ ፈና ኢሬንቺ አራራ ኢሬንቺ ኢሬ ኦሮሞኦቲ ኢሬንቺ ቹኒ አራራ ዋንጀኑፍ ገለታ ዋንጀኑፍ ቦቀ ቢራቲን በገኑ ጌቴ ወጋ ከናን በገኑ ደቀደ ዋቀ ጀደኒ ከዋቀ ገለተ ገልቸን ወጋ በረንገ ዳሬን ፈኘ በረናልን ከኑ ጌቴ በገ ወጋ ከናን ጌቴ ለኒ ከቲ ገለቴ ፈታ ኢሬንች አራራው ጀኒ መናፊቲ ዩ አራራማኒ ገረ ኢሬንቻ ዮባን ኡመተ ሁንዳ አራራማኒ ዋቀል አራርፈታን ከጀን ወሪ ጋምስ ሞ ኢሬንቺ ወሪ ሄዱን ኢሳኒ ኢሬንቺ ወራ ለጋቲ ዋቁንፈቱ ወራ ሙካ ዳካቲ ዋቁንፈቱ ቢሻኒ ዋቁንፈቱ ጋጀዳንሱን
nuti waaqon fataa muti lafa galata waaqaatti galchinu bishaan waaqa jedhiisa doon ta'ini addeebi waaqa galatatti galchinu irreensa jechuun lafa waan galataati waan nagayaati waan jaalalaati irreensi akkuma uummata oromootti hunduma isaaniitti oromoo duwwaa doon ta'een akka Itoophiyaattu irreensi waan galata galchanu ka jaalalaati ka tokkummaati. Irreessa kaleessa oromooni gaafa dhalaterraa kaase gaafa sirna gadaatitti buluu gadirraa kaase oromoon irreeffata. Oromoon kan irreeffatu immoo hoggatti gizee lama irreeffata. Tokko irreessa tulluuti, lammata immoo irreessa malkaati. Tullu irratti hoggattoo ba'u kadhannaaf ba'a. Malkaa irratti hoggattoo ba'u immoo galata galfatuuf ba'a. Oromooni tullu irratti gaafa ba'u waan rakkate dhukkuba qilee hin qabi, diina waraana hin qabi, beela misooma hin qabi hoggattoo jenna yoo beelli itti hammaate, yoo gogiinsi itti hammaate, yoo dhibeen hamaan itti hammaate, yoo gidiraan hedduu itti hammaate akka waaqni isaa dhiisu tullu irratti ba'ee kadhata jechuudha. Kadhannaadha jechuudha sun. Kan tullu irratti kabaju sun kadhannaadha. Waaqayyoollee ni dhiisa Oromoof. Oromoon saba bal'aa, saba gara laafessa waan ta'eef, saba duudhaa fi safuu qabu waan ta'eef hin dhiisan. Kan malkaati. Kan malkaa kana Oromoon gara horaatitti hoggattoo ba'u uduu gara malkaatitti hin bayin duraan gulantaa ofiititti irreeffata. Barri haaraa hoggattoo jijjiiramu gulantaa ofiititti irreeffata. Gulantaa ofiitirraa ba'ee war'atee abdaarii ofiititti irreeffata. Abdaarii isaatirraa kaasee war'ateeti immoo gara immoo hawaasni marrittoo dhargu immoo gara areerii balloo deema, gara horoba bal'ootitti deema jechuudha. Horoba bal'oon Oromoon itti irreeffatu keessaa horaar sadiiti fi hora Finfinnee. Irreecha jechuun irreecha waggaatti uummanni Oromoo eenyummaa ofii mul'ifatu. Irreecha sabaaf sabalammiin kamuu hawwiin waggaa kana eeggatee irratti kabaja ayyaana kanaa irratti argamu. Irreecha jechuun eenyummaa keenna, nageenya keenna, bakka nageenya keenya itti labsannu, bakka oromummaa keenya itti mul'ifannu, bakka abbaan gadaa nageenya labsa, haati siinqee nageenya labsite, nageenya keenyaaf birraa keessa nu dabarsite, bona keessa nu dabarsite, ganna keessa nu dabarsite, waggaa kanaan kan ugeetti galanne waaqa haa ga'u jennee waaqa keenya uumama waaqaa kana qabanne waaqa keenya galateeffanna, nageenya keenya labsina. Eenyummaa keenya wal argina gizee hawwinee namoota garaagaraa yaa'ani wal arginee gammannee gallu malee irreechiin nagaa keenyaaf wal geenya. Ayyaanni irreessaa duudhaa qabaa, safuu qabaa. Ayyaanni irreessaa wagga waggaan kabajamaa. Waan kabajamuuf wagga waggaan ayyaanni irreessaa daa'a daa'imaan wagga waggaan kabajina. Numuluun keenya haati siinqee abbaan gadaa wagga waggaan kabajina. Uummanni Oromoo booruu gannaa dukkana gannaa ba'ee booruu bishaanii of galee dhoqqee hamaa of galee isaa ganna qotate sana facaafatee akka gaariitti magariisa ta'ee gaddeessi immoo nagaan naa laadhu jedhee karra qabu wajjiniin horii qabu wajjiniin maatii qabu wajjiniin bagan ganna nagaa ba'ee booqaa birraa erge jedhee kan irreenfannaa dhaquudha irreensa jechaan. Kunis immoo uummata Oromoo biratti bal'inaan hin kabajama. Maaliifin akkuma niyyuu dura kaase hiikaa guddaadha qaba waan ta'eef gara birraatti ba'uun qilleensa gaariitti ba'uun yeroo dukkana keessaa ba'anii gara guddaatti ba'uudhaaf irreensa sana dhaqee waaqasaa bakka silaa yaadetti irreenfatee waaqasaa kadhata. Irreechii fi ayyaanni Oromoo walitti dhufeenya jedhamu tokko jechuun danda'ama. Keessa darbeetu amma yeroo ifatti ba'ee ayyaana isaa kana ifatti akka kabajamu ta'uu dhiisee durumayyuu yeroo cunqurfamee ayyaana isaa akka hin kabajne aadaa isaa akka ifatti hin baane godhamu sanayyuu addaan hin kunnes hin dhaabnes ayyaana isaa hanga har'aatti itti fufsiisee har'aan kan ga'edha. Sirni isaa kun sirna aadaa guddaa qabuu fi yeroo gabaabaatti yookiin immoo biyya alaatii kan addoobdi ta'e yookiin immoo kan guddifachaa hin dhufe otoo hin taane aadaa dhuma biyya keessatti
dhalootaan biqilee guddatee asumatti dhufee jiraatedha. Walitti hidhamiinsi isaa Oromoon dhalootumaan kan argate waan ta'eef hidhamiinsi isaa kana jedhamee kan himamu miti jechuu kooti. Hiikkaan isaa iddoo walitti qabama Oromoon irra wal geessee Harargee, Jimma, Walloo, Wallaggaa iddoo isaan itti wal arkanii galata guddaa rabbii keenyaaf galcha waan jiruun na dhagahamaan. Galata waaqaa kana ammallee galfadhaa gammachuu guddoo na dhagahamaa jechuudha. Kun egaa tokkummaadha agarsiisa. Tokkummaa haalaan nu cimsee akka Itoophiyaattu tokkummaa keenya ni ijaara jeetiin itti amanaan. Eebba abbaa milkaa fi hangafootaan godhamuun booda marga jiidhaa fi abaaboo birraa qabatanii bishaan hin tuqanii waaqa galateeffachaa irreeffatu. Araaraa fi wagiis gaafatu. Kaayyoon kadhaa kunis waaqayyo akka rooba nagaa fi dhala yookaan sanyii isaanii baay'isuu fi firii argataniifidha. Irreechi mul'istuu tokkummaa jaalalaa fi waldanda'iinsaati. Aadaa uummanni Oromoo qormaata hedduu keessa darbee injifannoodhaan har'aan gahateedhas. Irreechi ayyaana sirna kadhaa fi galata waaqaaf godhamu kan Oromoon baay'eetti waaqa galateeffatuu fi imaanaa waaqarra bulfatudha. Irreechi ayyaana waaqa kadhannaa fi waaqa galateeffannaati. Oromoon birraa birraa kan malkaatti ba'uuf bashannanaaf yookaan waan biraaf miti. Waaqa dukkana gannaa nagaan isaan baasii galateeffachuu fi kan gara fuulduraaf immoo imaanaa waaqa irratti bulfachuu fi ayyaantummaa ofii gabbifachuu fi waaqa kadhachuu fi kaayyoon ayyaana irreechaa is kanuma. Waggoota dhiyoodhaas Oromoon gara Irreechaa deemu lakkoofsaan barumaa baraan dabalaa jira. Oromoonni godinaalee adda addaati dhufan iddoo aadaa isaaniitti calaqqisiisan keessaa ayyaanni Irreechaa isa tokkoo fi guddichadha. Oromoonni miiliyoonaan lakkaawwaman bakka tokkotti ayyaana irratti argamanidha. Irreechi guyyaa Oromoonni gamaa gamanaa walitti ba'anii waaqa galateeffatanii, sirbanii, taphatanii, dhiichisanii fi geerraranii aadaa isaanii calaqqisiisanii guyyaa gammachuu guddaan oolanidha. Kana qofaa miti gaafa ayyaana Irreechaa waan baay'eetu jira. Irreechi kabaja waan ta'eef, kabaja Oromoo waan ta'eef, bakka ulfinnaa, bakka kabajaa waan ta'eef, bakka santi namni wal loluun qabu, dhugaa dubbatuu qaba. Bakka kabajaati uummati hundinuu marga fi qabatee, waaqa fi kadhatee, bakka walii hidhame Oromoo jirutti bakka araarri jiru jechuu araara. Kaleessa Oromooni. Horaa Finfinneetti irraallee dhiibamu amma eegaa hora Finfinneetti irratti deebi'ee hoggoo afur lakkoofsisee jira. Kanaafu duudhaan irreessi qabu, wanni irreessi qabu, safuun irreessi qabu waan hedduu. Yoo irreessa haga oduun bayin namni naannoo san jiru namni wal beeku araara uumutu irra jira. Nageenya uumutu irra jira. Jaalalaa fi kabaja sabaaf sablammii qabaatutu irra jira. Darbee gara markaa gottoo deemu jaarsa cifiratti deema, jaartii cifiratti deema, qeerroo deema, qarreetu deema, sabiyyitu deema gara malkaa gottoo deeman marga qabatanii, gaadii okolee qabatanii, huruuruu qabatanii, halangee qabataniiti gara malkaa kan deeman. Duudhaa fi safuun malkaa akkana. Yoo gara malkaa deemanillee immoo darmi dhaatan yookaan immoo weedduu dhaatan kajaarsi dhaatullee adda. Kan dargaggeessi dhaatulleen adda, kan shamarran dhaatulleen adda, kan sabiyyiin daa'imti dhaatulleen adda. Kanaafuu akkanatti duudhaa fi safuu isaa eeggatee warratee gara malkaa gahee irreeffatee galata isaa galfatee warratee nagaan ofirra deebi'a. Weedduu sannaataa, darma sannaataa nagaan gara mana isaatiitti deebi'a jechuudha. Uummanni Oromoo eenyummaa ofii kan ibsatu, naga ofii kan labsatu irreechi irree kenna kan itti wal arginu. Wal arginee kawaa keenya galateeffatu kan fagoo jirullee wal arginee
ya ada gara-gara leh cip sana, ada gara-gara ke nelle cip sana. Namu tafagoi walau rajurun kabiyalat ini le, kabiyakesat ini le, sebab samelah ini le guia gafasi walar guna, guia gafasi guia walar guna gaman guia reca. Wogat tigzeto kolar guna kana gamanne egane reca ke nak kabajisine nagel ke nelle lapsine dufna. Ada orang mau dubisa, dua orang mau dubisa, ada orang mau dubisa, ada hunda, sabah hunda, kah sabah walingkon, kah sabah walingkon, ada hunda nu mau dubisa, ayani irresa. Irresi, yero kabajamu, hati si ke fundura hati, banggara ita na tertiba kabatan itu ya, uya mari. Oh ya, mari. Walaupun tak kasih tu wal duka, walaupun rafu, walaupun walaupun dabarsa, tak kasih tu wal duka dia muka malakaga ani tiacar. Rafa malakaga ani moga, kesemati tak ani marga jira kabatan sani malakarat bishang kese cuba ani ofitis fajar sani waqasani rabbin isa ganna. Guraca kesi agar ifati sambah sih sana miskana galatah galfatani, bishani umama kana situ lukin ni jadi galatah galfatani, ofitifaj asani, isa turi juru kana nuradi ki, nukul kulle sih jadi ada ofikabajani debi macam. Dudaan entri cikabu menurumu marga bata terupa kesumaiu. Nagiinyan uffata sa kuma yuama arginukan uffata gari kan uffate marga kabate rinsa saatif ufa male wanta dada baatin uf jechunko hati sike ule sike abban gadamo ule sao kinimo uffanna sa sana fa kanjede uffata adati ufet wan sana irrenfata Rechi duda serna gada kan of kiseti hammati da kunumo aloni umani oromo waga kuma kudalaman durada kanini rinfana egale rinfana wa mara of kisani kawan kun aloni hammajuru gara fulduratis aloni dufu enyumasa serutin bare duda serna gada kismas rinfana jebese alota dufu abda bersuka bajari tanayad sabam nisa Rich wa mara of kisa kaban jalala tokuma akasmas nagenya milki wanunduma kan of kisa kabudan hormon bacaki ganna bani gara boka biratti waqa nukakapsi sira kani galati fanno wiya galati fannati kunimo wa gudda of kisa kabaychura nagenya jalala birmaduma of kisa ni kaban kanafu jebisni dalu turu fu abde bersu kabna baye tini bonani rich le rekenya rich Re ormut, re ormut itu nampi re apa tu malay? Bayangkan, re ormut, jadi yang ormut, bapak ormut bantah itu walau, bapak itu walau ebisan, bapak masih ni tidak itu, re cecun, bapak tidak datang buat kerja tentang kutu mang kutu, bapak kadang nama arab ibu negara wujud cak, gerak pun kulur angkat itu wan teh, gerak pun kulur angkat itu warab ibu negara nyawan juru, re ormut itu kuma ormut. Berhidupnya orang-mut, bahkan orang-mut berdarah, ganja baca ki, gama-gama nak lagi ni buatnya, gama-gama nak tuar rade, bahkan itu walargan, berangkul, gama cuci aja, malah tu sahaja, butuh mang buat, malah tu sahaja. Rechirekwati, senanti sa anisa ka abakuti. Ayan Recha, ayan umman nurumu kufterre termatu mitim. Umman bijettiun di kutali gara gara ra walitti bawdan sabafa mantinu soolin kodin tokum madan. Ayan umaysani isa darbif galati fatani fi isa dufufimu irretti katatani dam. Ayan ich sarka bijetti fi Afrika bira darbudan.
yeroo ammaa sadarkaa idil addunyaattis beekamtii argatee yuuneskoo irratti gagalmaa'ee waggoonni lama darbanii jiru. Kunis ayyaanni Irreechaa akkuma hiikoo isaa ayyaana tokkummaa, wal danda'iinsaa fi wal kabajaa ta'uu isaa kan agarsiisudha. Kun gaarummaa fi guddummaa Oromoon qabuudha kan agarsiisuun. Waa marti gaafa sirrii ta'u hordofaan baay'een hin baay'ataani. Kanaafuu ayyaanni Irreechaa ayyaana sirrii, ayyaana qulqulluu fi milkii waan hundumaa of keessaa qabu waan ta'eedhaafidha. Oromoodhaan ala sabni biraallee kan dhufanii irrattiin argamani. Kanaafuu addunyaa guutuu ni guuta jireenya yaada gara fuulduraatti. Kun ayyaana akkanaa kana walitti beerii keenya utuu waliin hin qoqqoodin, utuu musliima kiristaana maal utuu hin jedhin tokko taanee saba tokko taanee Itoophiyaa keenyas gara fuulduraatti ceesisuudhaaf baay'ee das nama jedha jechuudha. Egaa walii galtee ibsa tokkoffaa yoo walitti deebine Itoophiyaa tokko ta'u. Itoophiyaan takkiittii ta'uu marti isaatu walii galtee ibsa. Andabuuf dhaqee oduun kabajee waaqa na uumeen kan addaa. Waaqa ganama nama barna. Nama dabuubii Amaaraas ta'ee Oromoos ta'ee dabuubii Soggaa ta'ee nama waaqa xume miti. Waaquma na uume saniin kadha malkaasaa Soggaan dhaqee. Yookaan ayyaana dabuubitti yookaan immoo ayyaana Amaaraatti yookaan immoo ayyaana Oromoo jedhee miti nan kadha. Guutuu biyyattii kun jechuun tokko ta'uu agarsiisa. Itoophiyaan takkiittiidha. Dhugaan hiikoo ayyaana Irreechaa irree Oromootaa agarsiistuu waliin jireenyaa fi tokkummaa akkasumas jaalalaa fi qindoominaa ta'us qaamonni jaarraa hedduuf duudhaa fi aadummaa ayyaana Irreechaa balleessuuf bixaafachaa turan har'as ayyaanichi akkas uummata hedduu biratti fudhatama argatee kabajamuun isaa taatee isaaniif liqinfamuu hin taane. Kanaafis aadaa fi duudhaa ayyaana Irreechaa gara faallaa ta'een hubachuudhaan hiikoo hin taane kennanii fi ayyaana hundee Oromummaa ta'e kana salphisuuf dhagaan isaan hin buqqisneen jiru. Haa ta'uutii garuu uummanni Oromoo qormaata keessa darbee aadaa fi duudhaa isaa dhalootaa dhalootatti dabarsuu raajii ganamarraa waliin guddate waan ta'eef har'as wareegama kafalaa aadaa isaa kan addunyaa hunda biraan gahachaas jira. Biyya keenya keessatti wanni jajjabeessamu badaan mul'atu gufachiisuu kan kootu caalaa kee badaadha jechuu malee aadaan Oromoo kun aadaa biyya kanaaf otoo hin taane addunnaafuu dimokiraasii sirna dimokiraasii akka diriiruuf fakkeenya kan ta'edha. Maaliif hoo jedhamee ammas otoo dhalataan kun sirna durii sanatti deebi'ee wal dhaggeeffatee wal dhaga'iin jiraate tokkummaanis hin dhufa. Tokkummaan dhufe jechaan immoo biyya ijaarta jechaadha. Kanaaf maalinni xinnaan guddaa kabajuu qabaa. Guddaanis dhageettii argachuu qabaa. Mootummaadhaa ajajamuu qabaa. Biyyaaf biyya kooti jechuu qabaa. Akka haadhaaf abbaa isaatti biyya isaa jaalachuu qaba dargaggeessi kun. Maali biyya biraa namni qabu hin jiru bare hin galleef ta'a malee waanuma fedhe iyyuu ta'u ammaates todes yoo muufates akka fedhetti kanaa sa'u biyya isaati irratti yoo gammades kan burraaqu biyya isaati irratti kuni hin galleef malee fuulduratti garuu wanti hundi sirraa'aa jira. Dargaggoon keenyas aadaa isaanii hordofaa jiruuti. Fuulduraaf isaanan miidhaa inni qabu tokko irree hin jiru. Nama akkasiitiin akka amantii isaati yaa kennuuf muusilaa nama nuunni qixxeedha. Nama keenya akka garaagarummaatitti kabajamnee tolfamne hangaraa namaa beeku qulqulluu kennuu horarsadiitti fi abaaboo birraa booqa birraa baane. Birraan wariisise waaqatu beekaa kan beeku waaqa namni waaqarran beeku waaqa haleeka. Ayyaanni Oromoo isa kami amantii kamiifiyyuu bilis musliima kiristaana ta'ee isuma kami irreeffachuu jechuun waaqa uumaasaa ganamaa kadhata waaqa malkaa kana uumee kadhata malee bishaan kanaa miti kan kadhatu Oromoon bara waaqa malkaa jiituu tana uumee kadhata waaqa malkaa uumee kadhata malee boorana yookaan immoo boorantichaa miti bakkee kanatti ni kadhatu. Malkaan kun qulqulluudha akkuma argitu kana wanni kadhatamus waan qulqulluudha malee makaa tokkoon qabus hin jiru. Waan makaa qabu miti. Akka beekumsa kiyyaattis ta'ee akka hayyuurraa fudhanneetti akka abboota keenyarraa huunee as hin geenyetti makaan qabu. Amantii kamiyyuu hin daangessu. Dhufee waaqa nama uume galateeffachuu waan nama dhibu hin qabu. Abbootii fi hawwatiin keenya darban aadaa akkas boonsaa fi dhugaa irratti hundaa'e wareegama guddaa ittiin kafalanii har'aan gahanii jiru.
dalunni arras aada fi duda abboti sa tirra dale kabajani fi guddisani gaggeffacha jirum ato tigaru qamunni malum maada fi duda yanu takaneni sirritinu bannim ikko falla kenna fi jirum kanafimo ubannoni sani kun sirri akkentani ubachi sudan dudati ada yanu takaneni tursi sun imanaijo daluta ratim yodenge nya qalbi hakenu fi uma bani uma nakatani aka akakayu ababayu kunno atikini ife kadede mekana ya imti yodenge nya bakatenya geki barabarani mo bakatenya kakayu ababayu kalbi sani hakenu ahorani ahudani ajira daloni amma itinu gudata abanga ta asin kai warri amma tumome til faru kuni dalota man ta ti dabarse daloni amma jala de me ka e barata ti gudacho qaba dalota ra kan ra ka wonte gamu amma abatu abuti ke nyara dalle se ti jarara fu danne kane gara fu ndurat wan qabanne kane to kuma dan o tu wan biran sabakin to kuma kenya hun ti to ko tane kane biye kenya ke egenu biye kenya mu gara fu ndurat ta ka ce sifannu o du addadara chu kun kankiye tu tokuma tu tala chada kam muslima amanu te gara kan kenya te chana kan jer kristana ka baranu onto jenna yo fi jerati wa brawo jeta nu mon kulali wana dadanu onto edani kani tu tokotane wolin jerata ra chada amanna tu kale se tu nu wor amari akake gara kenya jeranu qalani ma jerinu gegge san gara kan akkan tu nu chada tu tachi tokotane kane gara fun durat ayana kanasi fun durat te chu wayan jer tokkan ko chal kan ko chala ra tokumma da kan hunda kenya ukitte ta ite ko danne funduratti de munu wayya wal qodun in fayyadu raga machunu wago ago raja laga rabbul wago ago mutunne tokunu hatasi hatasi tokunu hatasi hatasi akatenyom battin de barsin ago akatenyom battin de barsin anum banu tin de barsin libro olchenu habul ago gana qulqullu nema tarratenya turabbinu hago ago re chere kwa